Arsii gootati mormarra dhaabbadhu diina kan kee marsi of qofaan aarinii diina kee illee aarsi. Arsii gootati warra waan sodaanne taliila qulqulluu namaaf shiran baanne ofii nu tuqanii nuti nama hin daanne of duuba deebi'uun amma waan hin taane injifannoo malee hin gallu manaa baane. Atillee ni jettee ima fayyaan galle badii tokko malee qabdeen hin qaqqalle si jalaa jal'isnaan dhiiga mi'eeffattee galuun imam malle jedhanii dhaadatu gootonni Arsii lixaa agaazima sanuu walirratti fixaa biyya keenya irratti eenyutu maal fida gogombisaa laalaa qawween isaan fida. Ani haa miidhamu Arsii lafeetiya na dhukkubanallee madaan keessan kiyya lammii birmadhaa fi itti bahaa iyyaa na dhaqqabaa jettii kunoo qeerroon biyyaa miidhama keessantu jeeqa keessatiyya. Nu duraa marsanii gootota biyya koo haqa keenyaaf maleen tuyde nama tokko yaa Rabbi birmadhuuf sima abbaan rakkoo. Biyya keenya nurraa agaazii marsanii lubbuu goota meeqan nurraa dabarsanii amma hoo maal fiduuf oduu afarsanii. Ati hoo maaleeda poolisii Oromiyaa sila hin maraattee si abbaan biyyaa gootatti makami qawwee kee ol kaasi diina nu duguu godhayii nurraa yaasi hirkattummaa dhiisii lolii gumaa baasi hanga yoom wayyaaneen si dhiibsi akka kaasi. Goototan arginee warra Arsii lixaa harka kennuu diddaaf uleen diina fixa gootummaan jiraannan uleef rasaasallee hojiinsaa wal qixa. Poolisii Oromiyaa OPDO balaa hirkifadhuu taa'in qawween ati boontuun boruu sirraa galaa booda gaabbitulleen baatu seenaa jalaa. Osoo ati ilaaltu wayyaaneen lammii keessa jalatti tumti sittin dhagayamu maaluma atumti saba kee gargaari sirni sun ni kufti. Of biratti ilaali ajjee Shaashamannee warra sodaaf jedhee diina hin amanne gootummaa isaanii seenan hin dagatu ajjeen goota kunoo diinaan jilbiffatu ajjee maqaa dhoofnan diina itti zuura harka duwwaa qabee qawwee irraa guura ajjee goota siya goota qabsoof kaate isin miidhamurra maal qaba lubbuun koo yoo isiniif baate lubbuun koo homaami Oromoo hundaafuu yoo fidaa ataate jiraachuun barbaadu duguuggaa lammii garaa koona nyaatu. Maal ajjee qofaree dodolaaf boqojii gabrummaan barbaannu gahee asii achi injifannoon gallaa abdii rabbii wajji kofolee fi qoree adaabbaaf muuneessa yaa Rabbi wayyaanee buqqisinu keessa haqa keenyas malee waan qabnu balleessa. Gootota qaqqaalii nageelleef dodola qabsoo itti fufaa kadhiiga barate dhaabate bolola abshiraa sanyii koo goonni qawwee miti duruu onneen lola abdiin kutatinaa dhiigni bu'u malee addunyaarra hin jirtu bilisummaan tola. Qeerroo Baalee keessaa yaa madda walaabu sanyii waaqoo guutuu agaazii dhiisitii magaazinuun dhaabu sanni bicuu yoomuu sanyii gootaan dhaanu. Gaddis yeroo qabaa ol ka'aa haa kaanu murteeffachuu qabna akka warra Gujii beellamuun hin taatu haa jalqabnu hojii argitan kaa Gujii warra waan sodaanne agaaziin sodarraa meeshaa lafa kaayee kararraan godaanne. Jabaadhaa leencota awadaa ibsawaa sareen leeffatte kajeella fuudhutti jala kaayaa dawaa hollachiiftuu diinaa gootota awadaa mancaa qopheeffadhuu diina kan kee akaayi kan azalli gahee isin bira dhufaa morma irraa muraa darbaa bira lufaa. Arsii bahaatirraa limmoo fi bilbiloo saqqaa fi maalima warroonni haftanoo seenaa keessanirraa galmeessee maalima iddoolee muraasa dheera fi diksii fi roobee fi addeellee jabaadhu goota koo dhagahuu barbaadaa injifannoo keellee goota warra balee seeruu fi elellee diina harkan kennu goonni gootonni kalellee. Gogombisaa jira qeerroon Arsii roobee wayyaanis basaastuu foon allaattii soore eenyu isaan sodaata dubbiin taate boore. Arsii onnee guutuu eboo manaa qaba jabaadhaa warroonni haftanis roobennaa dhaqqaba. Seenaa gaarii qabdan lafan balleessinaa qabsotti makamaa gootarraan dheessinaa gootota beekamoo kan akka ganna amaan leenjisoo diigatii fi nadhii gammadaa maqaan tureessinaa onnee sabaa keessaa of hin fageessinaa.
gootummaa keessan beekamaan teessanii wal ijaaruuf malee lamni irraan deessanii gaafuma ol kaatan irra garagaltu teessanii diinaf boolla qotuu baritti beeysanii akkasi gootummaa keessanis wayyaaneen hubate isin lafaa kaanan jarallee dhumate ka'aa nu dhaqqabaa garaan nu gubate ofirraa ol qabaa isinirra kufti nuti gamtaan kaanan bilisummaan dhufti jajjabee koo ka'aa qabsoon itti fufti wal fakkaadhaa ka'aa warra arsii bahaa qabsoo jaalleewwanii ka'aa bakkaan gahaa kuni ta'uu baannaan shaatoo mataa lafaa fuutan maqaa fafaa warri ta'aa jirtan ilmaan namaa dhumee diriirfadhaa rafaa seenaa jalaan baatan sirni nama nyaatan ammaa nurraa hafaa cichoominaan ka'aa qabsoon itti fufaa shaashamanne sabboonummaa feduruu amanne yaa sabakoo nu walirraan dheeni gaafa rakkoo ajjeetiyaa simaa jedhee kana lusuutiyaa yaa sabakoo walii wareegamna gaafa rakkoo oromiyaa ansiif jedhee kana lusuutiyaa yaa sabakoo nu walirraan dheeni gaafa rakkoo oromoon koo bal'aa hunda maqaan dhahu har'aaf hin danda'u yeroonis naan gahu qabsaa hanni kuba qabsoon itti fufa bakka rakkoon jirtus bakka qabsoon jirtus galmeeffadhe dhufa bakka rakkoon jirtus bakka qabsoon jirtus galmeeffadhe dhufa.